qabattee chaala kun nyaanni kun nyaata hedduu qophaa'ee jira jechaadha. Gara mana hidhaatti deemnaa mee mana hidhaa deemnee yoo tolee kaameeraa yookaan yeroo itti tolee siniif qoy. Koo dhaluu fi qabna si jammar. Yoo dhallee fi chaadha. Yoo dhallee amma ijoolleen illee filatu nu illee dhiisuu dandeettami. Kanaaf amma qolfii nu mudaa amma dafnee dhaluu fi qabna. Kan harkaan mana hidhachuu keenya iyyuu dhaluu fi qabna. Haadha malkan gochuu qabna. Ande ati ma ulfaa miti si jammar. Ta'u kaaree ammas akka ammas daddabee ulfaa kaaree lama ulfaa numa yoo kasta. San osoo hin dhalin. Inni dhugaa lama wajjin ulfaa kaaree maal rakkoo qaban maal lakkuun dhala kaaree kasta. Ta'u kaakas. Amma duraa san ta'a. Har'a bakka asii biraa buluu jechaadha. Waa rabbi daa'ima dhaliif. Akkas taanaan eessuma Indalaaf inshaallah indalaaf. dhaliif immoo. Dhiira si jammar kameessa fakkaatu lalkaakatti. Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkasumas mooroon namantaa bara ashama harka fuunee isiniin jecha egaa har'aa nuti dhufnee jirra jechaadha. Jaartoliin sayiduu dhufnee jirra jechaadha. Mee imaan nagaa gaafadhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirtanii hordoftoota fi kabajamtoota keenyaa bakka jirtanitti nageenyi keessan nuuf haa baay'atu isiniifis haa baay'atu isiniin jecha har'a deebinee dhufneetiin jirra. Sumayyaan hidhamteetiin jirti argitanii jirtan jechuudha isin hundi. Inna Sumayyaa gaafachuudhaaf isilleen illee keessa seentee jirti. Jarri lamaan wal falmii keessa jiran jechuudha. Wal falmii gaariidha. Jaarsaaf jaartiin immoo wal falmii keessa seenuun waan hin taane jechuun dhumni isaan tolu amma isilleen illee keessa jirti inni illee akkasuma. Akkas waan ta'eef isinleen amma mana hidhaa jirti. Mana hidhaa seenteetu osoo nama biraa taate jechuudha nama garii osoo taate hidhaa bataami sodaata. Hidhaa akka waan du'aa kana keessa akka waan du'ee awwaalamee kanatti sodaate jechuudha namni garii. Isin garuu sodaachuu qabdani mana hidhaa. Isin garuu hidhaanuu wanta takka ittiin fakkaate jechuudha bakka itti salphatee waan mana haadhaa fiduu fedhan itti fakkaate hidhamu wadda jennaan gaafsanillee argitaniitiin jirtanii haa hidhamu amata 5 jahallee maanattiin faradamne intaa malee ijoollee sittiin argisiisuu jetteen jechuudha. Inna akkas waan ta'eef hidhaanuma takka ittiin fakkaanne hidhamtullee isiinuma takka irraa barataan jirtu jechuudha. Namni koo yoo hidhaa seeneetu miti yeroo addaayyuu guyyaa lama yookaan guyyaa takka taa'ee baqa wanta baratu jira jechuudha. Mana hidhaa nama nuffisiisa waan ta'eef nuffitee baatee yoo itti Saayidootti daa'ima isaa agarsiisti jennee yaadne turre. Egaa namni hedduu kadhatee jira, Saayidoo kadhatamee jira, karaa nan baqa jaarsummaa deddeemanii waan ta'u godhamu hunda godhamee jira jechaadha. Egaa amma murtiirra hin geenye jechaadha. Egaa bicha inshaallah wanta jiru hunda kan garuu akkas ta'ullee isin mana hidhaa turtullee Saayidiin jaarsa baay'ee itti erganii innillee didee namoonni hedduun kadhataniitiin jiran jechuudha. Akkamitti haadha ilmaan ta'ee fi siftaam nam jedhanii koomiin hedduun itti baay'atee jira. Inni garuu san hundaa hin dhageenye ijoollee xiyyanaa argisiiftuu jedhee akkas jedhullee seerri isii gara fuulduraatti gadhiisuun oolu jechuudha. Jechuun yeroo kalluu kanatti ta'ee akkas waan ta'eef isin illee keessa jirti ijoollee osoo itti mul'iftee Saayid guyyaa lama akka achi bultuun barbaadu jechuudha. Ammayyuu yeroo isin achi jirtu kana inni hedduu takka yaada. Haga isin yaaddan san caalaa inni san caalaa cinqama jechuudha hin yaada. Jechuun bakka calliseetumaan hidhamte jedhee wanta dhiisee tokko hin jiru jechuudha. Biyaas yeroo sodaattee ijoollee xiyyanatti argisiiftee jedheetiin sanii fiisise malee akkas garaa jabaatillee miti Saayidiin hin beekanii amala isaa namni hedduun hin beekan jechuudha. Inna akkas waan ta'eef amma nuti anaa fi hawwiin jechuudha isii bira deemu henna jechuudha mana hidhaa deemnee isii gaafatoonna. Akkasuma kun akkuma imaan jettee wanti dhageessan hundi gaa waanuma jirudha. Mee har'a anaaf imaan maal yaadni jechaadha. Egaa ana baay'ee nama hamtuuti jettanii na hamattu garuu nama rakkoo qabu garuu har'a immoo anaaf imaan yaada wayii finne jechaadha. Egaa wanti jiru hunda argaa jirtu wanti haaraamtu hin jiru yaa hidhamtee akkasuma jechaadha. Mee har'a imaaniin maaliif nyaata dalagnee mana hidhaa deemnee Sumayyaa hin gaafannu jenneetti walii galle jechaadha. Imaanis immoo yaada kiyyaa walii galtee egaa nyaata bareedaa goonee Sumayyaa gaafachuuf deemuuf jechaadha. Yaa Sumayyaan yeroo itti gaafachuuf deemnullee maaliif dheengadda akkuma viidiyoo irratti argitan nu kadhaa dhuftee nuti immoo kadhaa ishee hin fudhanne jechaadha. Dhuftee too takka qaamanillee argine hin beeknu akkuma jettee dhukattee dhuftee minaamin dhuftee waan ta'eef sirriitti kan wal argine gaaf takkittidha. Innis immoo nu kadhachuu dhuftee jechaadha. Gaafas immoo nuti isin ciqciq goonee fuula gaarii itti agarsiifne mee amma immoo yeroo nyaata hojjannee geessinuuf wayii summiitti godhan jettee yaaddimoo mee dhugaatti hin nyaatti moo kan jedhu kun ani garuu Sijjamar yaaddi akkasuma yaaddi sababni isaa nu jaartii isaa isirratti nu fuudhe waan ta'eef ilmaan isiitii nu haadha buddeena akka taanetti isilleen akkuma san jechuudha achi fageesteetiin yaaddi.
haga feene nu isiif khayrii yaannullee khayrii diinuma keenya suni jettee yaaddi isin waan biratti ta'eef akka sharriitti fudhatama waan ta'eef nu garuu jechuun isin haa nyaatu baattu barbaaddu waa gadi deetu isii gaafachuudhaaf nyaata dalaynee jirra jechuudha. Nyaata dalaynee qabanneet hin deemne gaafa to'annaa. Inna akkasitti illee yoo yaaddee hin dandeetti mirga isiiti namni akkas dhoorgu hin jiru. Akkas yaadullee yeroo san dhuftee akkasiin nu kadhattee hin dinnenu. Dinneetiin jira. Amma immoo maal yaadaniitiin as haga asii dhufanii na gaafatanii jettee yaaduu dandeetti. Naanu jechuun wanta isin yaaddisan yaadnee osoo hin taane baqa khayrii mayaanneeti jechuudha. Kanaafiyyuu amma mee imaan ifanis walii galee jechaadha. Sumayyaadhaaf nyaata geessuuf jechaadha. Maaliif amma ishiin dheengaddayyuu yaada ishee dhuftee yeroo nu kadhattu kana nuti uumaa fuula gaariitti agarsiifnee wallollee gargar baane hundi lachuu keessan akka argitan jechaadha. Nu lachuu wajjin walii galuu hin dandeenye. Mee amma yeroo nyaata goonee geessinuuf na ajjeesuu dhuftanii jetti. Malee nuka amantii akka hin nyaanne nutuu hin beekne imaan. Nuka amantii hin nyaatu. Garuu dirqama keenya bahachuu qabna. Dirqama keenya bahachuu qabna. Dirqama keenya immoo akkamiin bahanna? Namni takka yeroo mana hidhaa galame nyaata dhaqaa fi huccuu dhaqaa fi yaa huccuun keenya ishiidhaaf hin ta'u waan ta'eef nyaata geessan jechaadha. Nyaanni keenya sunoo nyaata keenya ittiin dagarsin jechaadha. Kunoo haala kanaan qopheessinee jechaadha nyaata keenya. Maaliif yaa maaliif dhatti qophaa nyaatanii nama hedduu nyaatu waan ta'eef akkasitti giddi qabannee deemne jechaadha. Garuu baay'ee ulfaata hedduudha dhugaa dubbachuudhaaf. Akkuma qofaniif baay'ee goone jechaadha. Akkasiillee yoo ta'u baate illee kidaan wayitti naqneetuma geessina jechaadha. Mee isin immoo yaada keenya jaalattani immoo mee nyaattu moo hin nyaattu moo nuun beekuu dadhabnee hojjanne nyaata kana jechaadha. Inshaallah mee nyaattee baay'ee tola. Nyaachuu wannan isa maal goonettaniiti yaa carraadha. Wanti guddaan nu deemnee gaafatu kana jechuudha. Garuu gaafsan dhuftee nu kadhattee nurraa dhabdee nu wanta isin nuun jette san hayyeen jenneeni saniinis nutti aartullee uummata akka jechuudha. Osoo yeroo sana hayyee jenneeni wanta nagaa ta'ee nu dandeenyee gargaaree nutti tola. Sumayyaan achi hidhamuu fi taa'uun sun wanta nu fayyadamu nu itti fayyadamnus nu fayyadu tokkollee hin jiru. Osoo isin hidhaa baatee ijoollee isaa itti argisiiftee nu hedduu takka nutti tola. Garuu as biratti isiidha jechuudha. Wanta guddaa kan godhuu danda'u isiidha. Hidhaadhaa baatee ijoollee itti mul'istee wanta baqa jechuun osoo ijoollee itti mul'iftee si jammara mana hidhaa san hin teettu jechuudha. Kanaaf biyya kun maalidha nyaata kana qabannee deemnee jechaadha. Mi'a ammasii kaa'ee isin wajjin xiqqaasumne jechaadha. Kijan jalan qorri dafnee deemnee jechaadha. Mee inshaallah mee mana hidhachillee akkas waan ta'eef osoo jechuun guyyaa san gargaarree baqa nutti tolaayyuu garuu immoo gargaaruu hin dandeenye jechuun nullee yeroo sanitti wantuma guyyaa san goone san wantuma san godhuu waan qabnuuf malee wanta biraatiif miti jechuun nu isirratti illee sharri yaannee yookiin mana hidhaa isiin taa'uun sun immoo nu gammachiiseeti miti. Achi teettee wanta nu fayyadamu nu itti fayyadamu tokko illee hin jiru. Osoo baate illee wanta nu fayyadamu tokko hin jiru. Osoo wanti nu fayyadu osoo ijoollee isaa fiddee itti kennitee osoo ijoollee isaa ilaalee Sa'iid gammade sun wanta guddaa gammachuu isaa barbaanna nu fayyadallee wanti sun malee Sumayyaan osoo waan fedhe taate nu wanta nu fayyadus wanti itti gammannu tokko illee hin jiru. Sumayyaan khayrii nuuf hin qabdu nullee khayrii isiif hin qabdu jechuun isin nu jibbitullee nullee jibbuu dandeenye namni tokko jibbuu dandeenya garuu immoo wanta feete osoo taate wanta nu galchi tokko illee diina keenya miti isheen waan ta'eef namadha akkuma nama kamittuu bakka dirqama nuti masaanuuwwan taanee wal jibbuu wal ajjeesuu hin taane yoo eessumattuu masaaniin kamuutu waliin hin jaalatu darbeeti malee masaanuun kamiyyuu waliin jaalatu garuu immoo akkas isii miidhuudhaaf akka miidhaftu maal jechuun yaada akkasii hin qabnu nuti. Miidhama isiin barbaannu akka miidhamtuun barbaannu garuu immoo wanta birallee godhuuf hin dandeenyu. Nyaatuma geessinaaf. Malee san waan ta'eefi innaa akkas waan ta'eef garuu Sa'iid hin baasu jedhee inni murteessullee akka yoo ijoollee xiyyanatti hin mul'iftu haga ijoollee xiyyanatti fidduu hin baasu mana hidhaatii achuma haateettu osoo jedhee Sa'iid murteessellee wanti ta'ee isin bahuu dandeetti jechuudha. Sababni isaatillee sababa Amiirii fi sababni isii waan walitti qabataa waan ta'eef Amiir immoo bayeetiin jira. Sa'iid jechuun akkatti cinqaa kana hin fedhu dhufanii kadhatanii jennaan baqa garaa laafadha Sa'iid jennaa. Akkas waan ta'eef isa kadhatanii jennaan Amiiriin baaseetiin jira. Sababa saniif gara fuulduraatitti isii seerri baasuun isaa hin oolu jechuudha. Waan akkas ta'eef inni immoo mana hidhaa kan galcheef sababa mana hidhaa galteef ijoollee xiyyanaa fiddii jedhee wanta yaadeef wanta saniif waan ta'eef isiin mana hidhaa galtee ijoollee isaa fiduu fi baattullee ijoollee isaa gaaf takka argachuun isaa hin oolu inshaallah jechuudha. Akkas waan ta'eef Sa'iid alaas fataa hin hiisisuu jedhee inni ofii isaatillee murteessullee
isi karaa hiikamtuun jechuudha. Karaa ittiin baatu hin qabdi jechuudha. Karaan ittiin baatu sun illee sababa amiiritiin. Sababa amiir ittiin hidhame sun wanti hundi qulqullaa'ee. Keeziin takkadha. Keeziin isaanii takka waan ta'eef amma keeziin isaanii takka waan ta'eef amiir bahee akkamitti isheen hin baane kan isheen hin baatu jechuun wanta gonkumaa hin yaadamne maalidha. Namni takka keezii takka mana hidhaa gallaa takka bahee takka achitti hin hafu jechaadha. Amma amiir waasiidhaanis bahee jira. Amma Sumayyaan illee maal jedhu waasiidhaan akka baatu namni yoo Sa'iidoo hin illee waasiidhaan bahuun ishee hin maaliif carraan waasiidhaan bahuun hin jira waan ta'eef. Waasiin bahuu qofa osoo hin ta'in isii qulqulleeffamti jechuudha. Wanti sun wanti ittiin hidhamte keeziin ittiin hidhamte san qulqullaa'ee yeroo waa hin qabaatiin keezii ijoolleetiin hidhamuu hin dandeettu. Sababni isaas ijoollee guddisaatiin jirti. Ijoollee isaan addaan bayanii jiran addaan bahuu baatanillee jechuun addaan bayanii jira yoo jennu nikaa walirraa hin qabanii addaan deeman jechuu osoo hin ta'in bakka haaluma takka takkarratti haala isaan addaan deeman sanillee isin hunduu ni beektan jedheeti yaadaan nu hunduu hin beekna. Innaa sababa saniin isaan addaan deemanii jiran waan ta'eef ijoolleen immoo haadha bira jirti. Nama biraa bira hin jirtu osoo isii ta'uu baatte akkas inni kaasasuu hin danda'a. Garuu immoo ijoolleen haadha bira waan jirtuuf seerri illee osoo ta'e amma haadhaa kennu jechuudha. Sa'iidii osoo hin ta'in ijoolleen haadha biratti haa guddattu jechuudha. Garuu osoo ijoolleen haadhaa fi abbaa jidduutti guddatee baay'ee namatti tola. Filatamaadha. Garuu immoo ta'uu wannis dirqama miti jechuun ta'uu baannanis dirqamaa miti. Garuu immoo akka aggaxaamii ta'ee ijoolleen haadhaa fi abbaa jidduutti guddataan jirtu. Isin ijoolleen Gondar jirti jetti inni immoo asumatti dho'iste jedha. Isaan lama wal falmii keessa jiran jechuudha. Lihii keessa jiranii. Innaa amata 15 osoo natti murtaa'ee ani hidhaa kiyya taa'eetiin murtii kiyya fudhadha malee ijoollee agarsiisuu jetteetti. Isin amma falmii guddaa keessa seentee jirti jechuudha. Osoo wanta fedhe ta'e ijoollee itti mul'isuudhaaf fedhii hin qabdu jechuudha. Yeroo ijoollee garuu jechaadha. Yoo Sa'iidoon nuyi kee Sumayyaa fudhe garuu akkam taana? Moo nuyi kee Sumayyaa fuudheeti yoo inni waan akkas godhu sitti fakkaata. Jechi ijoollee amma jechaadha. Anaafis ijoollee isaa caala jaalatamaa. Namni ijoollee isaa caala nu jaalatu hin danda'u. Garuu amma dhuguma akkuma leengadda namni nu jedhillee ijoollee isaa isinii dhagaye kaasirratti maal sitti fakkaate? Alam dhuftee amma ijoollee yoo isin haa hiikuu hin deebitii jettee mitiiree? Inni hin beeka haala isaanii hin beeka jechuudha. Wanta isaan haasaanillee wanta yaadanillee hin beeka. Isin ammaas biratti illee maal Sa'iid jechuun akka nu amma qalal goone yaadnu kana inni yaadu achi fageessiti yaada. Dhiiraa fi dhalaan tokko miti jechuudha. Anaafati amma akkuma dhageenyetti akkamitti akkana ta'a jennee yaadnee yaaduma tokko qofa itti kennuu dandeenya beekta. Inni immoo yeroo dhagayeessanitti yaadee xiinxalee sirriitti bakka addaan baasee yaada garaagaraa fidee san keessaa yaada tokko kan jechuun kan deebii sanii ta'u jechuudha. Kan gaaffii sanii ta'u deebii tokko qofa jechuudha isa biratti. Nu biratti immoo jechuun osoo yaada san yaadnee deebii garaagaraa itti kennuu dandeenya. Kuni maali kuni hin ta'u kanattaa kana jennee akkasitti yaadnu jechuudha. Waan akkas ta'eef Sa'iid amma waan isaan beekuuf amma isaan fakkeenya Alam dhuftee akkas jettee jirti miti. Yookiin Sumayyaa akkas jedheen Sumayyaan immoo akkas jetteeni ergite Sumayyaa ilaaltee garuu Sumayyaa agama akka jibbitu argiteerta garuu Alamiree immoo isra oduu kan dhageesse dhuftee nutti muunshi baay'ee na gaddisiise jechuudha. Namni ani si haga fedhe si jibbuu ni danda'a. Garuu immoo sitti himuu hin qabu. Isheen immoo maal gooti yoo Sa'iidoon hawwuu fi imaanii kee qofaan ijoollee agarsiisuu danda'a. Imaan nuti dhalluu fi qoy. Koo dhalluu fi qabna si jamar. Wallahi yoo dhallee fi taadha. Yoo dhallee amma ijoollee illee filatu nu illee dhiisuu argitee taami. Kanaaf amma qolfii nu hundaa amma dafnee dhalluu fi qabna. Kan harkaan maal dhalluu keenya iyyuu dhalluu fi qabna. Haadha malkan gochuu qabna. Ande ati ma ulfaa miti si jama. Ta'u kaayee ammas akka ammas daddabee ulfaa kaayee lama ulfaa nama yoo kasta. Sano sun dalimu. Inni dhugaa lama wajjin ulfaa kaayee maal rafu qaban maal lakkuun dhala kaayee yoo kasta. Ta'u kaakas. Amma duraa santaa. Hara baqa as biraa buluu jechaadha. Waa rabbi daa'ima dhaliif. Akkasaan eessuma dalamsan inshallah dalaaf. Dhiira dhaliif immoo. Dhiira si jamar kameessa fakkaatu lalkaa kati qofaa. Malaaxaa wayi. Malaaxaa miti. Inti akka isaa lalkaa akkana inni fuddaa wayi.
Qaama akkasii dhalaa Akka sana mala akka nama dhadha'u kana. እና akkas waan ta'eef jechuudha inni isiin akkana jetteedhaaf yaada isii san fudhatee nu gatee yookaan baasee alatti nu darbuu miti jechuudha. Meeshaan osoo hin taane jaartiif jaarsaa waan ta'eef. Jaartolee Sa'iidootiin. Jaartolee Sa'iidoo. Inni jamar maa alamitu isaan fuudhii jedheetiin inni nu fuudhee miti. Kanaafuu waanuma akkana ta'eef ammallee alam dhuftee hiiki waan jetteef inni nu hiikuu danda'u jechuudha. Inni ofii isaatii jechuun yoo nu hiikuu barbaade inni yaadee ofii isaatii gocha qabaate akkasitti nu hiika malee akkanumaan lafaa kaa'aniituma jallisanii nama hiikuun eessa jira. Oduu namaatiin immoo nuyi maaliif kuni xaxxaba yeroo daa'ima osoo hin taane kun jireenya kun immoo bultiidha. Bultii nama lamaa diiguun immoo hagam ulfaata akka ta'e hundi keessatti nu beektu jechaadha. Amma filannoo nuti kenname isin yoo Sa'iid irraa adda baasan qofaan ijoollee agarsiisa jettee jedhanii mee osoo isin taatanii akkam gootan Sa'iid jaalallee kenna miti jaarsa kenna jaalallee kenna soo ta'e mee carraa jiraachuu bultii kenna mee bultii keessan diigaatii kan biraa sirreessaa osoo isin hin jedhani mee akkam gootan namni kamiyyuu jechuun amma nutti aaruu dandeettan jechuudha isin hordoftoonni kenna nutti aaruu dandeettanii garuu immoo osoo isin bakka kenna buutanii yaadanillee uummata akka gochuu hin dandeettan jechuudha kun si jamma of caala namaaf hin yaadu jiruu keenya diignee kan nama ijaaruun barbaadu. Namni kamuyyuu namaaf yaaduu danda'a garuu ofii isaatii caalsisee namaa yaaduu hin danda'u tasumaayyuu waan hin taane kun jechuudha. Kanaaf iyyuu nutis immoo jiruu keenya diignee Sa'iidoo irraa adda baanee wanta kana hunda dhiifnee deemnee Sumayyaan itti galte jechuun abjuudha. Abjuu ni kamnedha. Wanta ta'uu miti. Wanta ta'uu miti. Mee Sa'iidoon immoo gara biraatiin iyyuu daa'ima isaa argatee gammannaa dassi nu ja'a. Garuu ta'uu wanneen immoo nuti hin dhallaa fi rakkoo qabu. Isiin sijjamar isaan hiikii jettee ergite sijjamar yaaduma osoo isiin jetteen illee ani akka natti fakkaatutti yaaduma ofii isiiti yaadde mataa isii keessa yaadde dubbattee natti fakkaata malee osoo Sumayyaan ijoollee isaa itti argisiisuu barbaaddee osoo akka nu wajjin akka hin jiraannellee osoo barbaadde silaa yeroo maduraa san yeroo nuuf osoo nuuf fuudhin dura koo viidiyoo baay'ee ture miti hin beeti siinuu sijjamar yeroo masan dhufte hin ta'uu kun bultii kiyyaa diiguu hin barbaadu jiraatu barbaada abbaa ijoollee kiyyaa namaaf dabarsee hin kennu yookiin immoo akka nama biraan irratti fiduu hin barbaadu kan dabree jiraa jettee osoo akkasii yaaddee jiraatte silaa dhufteetiin ijoollee isaa itti fiddee wanta inni godhu san hunda dhaabsisuu dandeetti jechuudha. Isiin garuu wanta kana godhuu hin dandeenye ammaayyuu mana hidhaa teettee ijoollee hin fidu. Ijoolleen haadhatii bira jirti Gondariin. Gondar koo biyya alaatii miti namni osoo itti yaade wanta as Itoophiyaa keessa Gondar minna asuma bar fagoo miti bara daamarraa bakka. Biyaas guyyaa lama biyoo deemtee maa guyyaa amata takkaayyuu hin deemne jechuudha osoo barbaadde ijoollee isaa osoo itti kennuu barbaadde Itoophiyaa keessa miti biyya alaa osoo jiraatte hin fichisiisti jechuudha. Waan murteessitu ishiidha jechaadha. Sila osoo sirriitti murteessite ijoollee itti kennu osoo yaada qabaatte osoo sirri yaaddee jiraatte hin fiddiif jechuudha kun uummata akka wanta ulfaataa miti wanta salphaadha. Isiin isa wajjillee hin deebi'uu hin barbaadu. Ijoolleetti mul'isullee hin barbaadu. Bakka isiin wanti barbaadu ani jechuun jala mureetiin isinitti maalatti aartanillee wanti isiin barbaadu wanti Sumayyaan barbaadu nu Sa'iidoo adda baasu. Nu adda baasu. Sa'iid akka bakka akkuma nama tokkootitti akka sirraa'ee yookiin immoo jaartii akka qabu akka bultii godhatee akka dalagatee taa'u hin barbaadu. Dhufteetumaan yeroo inni dalagu kanallee dhufteetumaan jeequu akka duraanii san isiin Sumayyaan achi jirti yoo jedhan achi fiigee akka deemu yeroo as jirti yoo jedhan asiin akka deemu akkas barbaaddi amma immoo inni san hundaa dhiisee dalagatti jira bultii isaa sirriitti oofutti jira gara dalagaatti deebi'ee na dagatee maaliif na dagata namni kuni bakka akkuma duraanii san maa ta'uu dhabee jetteeti yeroo sanee bakka innillee jaartii isaatii irraa baatee irraa deemtee hin beeku ijoollee isaa of duraa dhabee hin beeku yeroo sanitti shawwadamuu danda'a namni koo dalagaa takka dalageetiin dalagaan sun yeroo isa hin baafne ta'e lammaffaa dalagaa sanitti hin deebi'u jechuudha. Dalagaa biraa eegala. Sunillee yoo baafne hin dhiisa. Kanaafuu inni immoo kana dura wanta hundaa dhiisee isiif jecha wanta hundaa dhiisee isima soqaa ture ijoollee tiyya jedhaa ture jaartii tiyya jedhaa ture biyya hedduu biyya garaagaraa deemaa ture amma san hundaa dhiisee gara dalagaatti deebi'ee kanaaf isii aarsa jechuudha. Isiin amma ka barbaaddu akkas barbaaddi jireenya isaa keessa deddeebiteetiin jireenya isaa jeequu barbaaddi malee ijoollee isaa itti fiddee akka inni gammadu yookaan immoo akka bultii isaa oofu isa wajjin deebitee bakka takka jiraatanii akka bultiin isaanii ho'itu hin barbaadu jechuudha. Ishiin kan barbaaddu maali akka Sa'iidoon maraate qullaa isaa deemu akka Sa'iidoon daa'ima sana arganne jira miti jaartiin mortuu badduun kun jechaadha kan barbaaddu ishiin maalidha bakka nuyillee dhiisee ishiillee dhiisee daa'immallee osoo argite akka qullaa isaa deemu barbaaddu kun immoo emiyyuu hin ta'u nuti jirraaf. Kan nuyi dhiisi
nuku amma dhufnee miti siman nu dura jira miti ajiraatu isaa yaadde sila akkasuma akkas gooti sila nuku amma bar ka isaanii bar ka ture ka duraaniiti yaa ka amma sanaa sa'u jira mire isin bakka tasumaayyuu akka inni gammaduun feetu akka maraatee qullaa barbaadu isa maraachuu barbaade jaarsa keenya maraachuu barbaade ishiin kun immoo yoomiyyuu hin ta'u amma mee nyaanni keenya qorraa jira nyaata qabannee mana hidhaa deemnee jechaadha gara mana hidhaatti leestoo kana mana dagachiifteyyuu mana hidhaa deemnee nyaanni qorree jira jechaadha yeroo achi deemnee illee waan nuun jettu walumaan agarra waan nuun jettu maaluu amma yaadutti jira yeroo san dhufee akkasitti isin kadhadhee amma nagaafachuuf dhuftammoo gabaabumatti jechaadha kun nyaanni kun nyaata hedduu qophaa'ee jira jechaadha gara mana hidhaatti deemnaa mee mana hidhaa deemnee yoo tolee kaameeraa yoo kaa'u yeroo itti tolee isin waraabna danda'u yoo dadhabnes immoo illee qorraa jira waan ta'eef haa deemnu ana qabadisa yoo dandeenye viidiyoo isin waraabna dadhabnaan immoo egaa inshaalla du'aa nu godha isin jenna mee deemi bishaan qaban achi ati bishaan Odotta kabajamtoota keenya egaa waan odottani baay'ee galatoomaa isin jenna imaalli deemaa jirtu waan ta'eef mee nagaan turaan isin jedha assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu